Ittaan suudhaan kan nuti qophii dambalii jaalalaa keessatti isiniif dhiyeessuudhaaf qindeeffannee jirru tokko ammoo tuuta walalooti. Iyyan tuuta walalootiin jechoonni akka jaalala urgaanitti tartiiba qabatanii gurra keessanitti na dabarsaa jechaa jiru. Walaloon kunooti nu waliin turaan affeerraa keenya kabajaati. Otuun baay'ee si jaalladhu jaalala koo qottee awwaaltee maaf jaalala dhugaaf soba addaan baasu wallaaltee kanan sirraa adda ba'uuf jiru hiriyyaa dhaga'uu didee otuun baay'ee si jaalladhu jaalalli kee godaannisa fidee yoon yaadatta ta'e garuu yoon jaalala keen cabee otuun baay'ee si jaalladhuun sumarraan jaalala dhabee ana si jaalala keen eelama ati kan nama biraa baatta gam lamaan maxxantuu taatee gam lamaan waadaa nyaatte gaafa waadaa naaf galtu afaan kee damma gootee jaalala homaa dhabuun onnee qulqulluu moote an dhuguma jedheen garuu waadaa jaalalaa seene garuu otoo galman ga'iin jaalalli kiyyama seene an sirraa abdii dhaba jaalala kee dhiisuun filee dhugaan nama jaallachuus jaalala kee irrattan jiilee jaalalli dhugaan badee hunduu madeessuuf fiigaa onneen namoota baay'ee sobaan madaa'ee dhiigaa dhugaan nama jaallannaan baataan onnee kee cabaa utuu onnee hunda laaltee hunduu godaannisa qabaa maqaa jaalala keef jedheen osoo waraanamiin dhiigee manni dhugaan ijaarame otoo an hin beekin jigee afaaniin ana shoomaa ilkaaniin na kolfitee ani hin beekne hoomaa kaanisoo na dhoksitee kennaa kosiin jedhee yoon maqaa si waamu na dhiistee sokkitee sittin dhagaamu kennaa kosiin jedhee yoon maqaa si waamu na dhiistee sokkitee sittin dhagaamu. Yaa madda gammachuu koo anaaf badhaasa kooti onneen koo hogguukamuu si waliin jiruu feeti yaaddoof yaada jireenyaaf si'iinis mari'atti yaadaan yeelalaa ooltee mana keetti obbaafatti jiruun koo si waliinii jettee si'iin dhaadatti si qofaatu naaf ta'a jettee siin mari'atti kananaaf mala dha'u hogguun iyyee waammadhus oo jedhee kan naaf na'u hin agarreemsiin malee anis keetii jaalalle. Si qofaam kan jiraatu yoomuu onnee koo keessa qaama koo hunda wal geessee bakka feete barbaaddee buufattii keessa teessa hogguuyyuu suma yaada kee nan araada si argee jakee ilaalus qalbiidhaan yeelala yaada kee liqimfameen galaana jaalalaatiin doon isaanis baatamee mana keetti imala si qofaam kan naaf yaadis kan naaf hubatu kanaaf iyyuu keessi koo si itti kan boqatu. Yoonan deemes yoon taa'es sinna keessaan dubbata onneen koo siin argatu naaf gammadee boqata guyyaana siin agarree iji koo ala joora foolii kee yommuun sufu imimmaan narraa qoora guyyaati naan jirretti yaada koo liqimfameen ija koon bakkee joora yogguu siin argadhutti foolii kan keessuu feetan imimmaan narraa qoora jaalallan siif qabu taseen tilmaamamu halkanis yoonan rafuu abjuun sii kan na waama jaalala keettiin ibsuuf an takkaan qabu jecha maaluma dubbadheetan garaa kan keessi ciibsee jaalala koo siif ibsa hedduudha natti ulfaata yaadni kee naan fudhatee olii gadi naan kaata masiisee si waamusii narraan ba'u meekan kee callisee waa eegan kee gad buusee olis baasee xiqqeessee yookaas guddisee awwaa'ee kee tilmaamus dhabeen bakka yaada kee bakka kanatti umureen jaalala kee obbaafadhaa jedhee kanan tilmaamu takkaan arganneef yaada hogguuyyuu buusee baaseen waa'uma kee araada atanaaf kennaa kootii badhaasa harka waaqaa kun dhugaa ta'uusaaf ammoo onneen kee yoo anaaf ragaa sin jaalladha jaalako an hin beeku fakkeessu jaalala shakkii hin qabne jaalala qulqulluu sanaa isa kan keetii kanaa mee maaliin bakka buusu mee ati naaf dubbadhu sin jaalladha naan jedhii ol kaasii naaf dubbadhu onnee koo siif bitamtee jecha kee tokkichaatiin mee naaf qabbaneeffadhu yoomiyyuu sin jaalladha jaalallee lubbuu kootii bareedduu naaf jiraadhu. Nimoona naggasaa fi obsiif waan hundaa danda'e siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e garaan koo si malee hindi deem kan biraa si'in kan naaf caalu tasa'eessa jira ibsituu daandii koof karoorsituu borii siin ala jiraachuun hin mijatu barii kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfatte walakka onnee koos teessuma godhatte jireenya koo mara simatu weerare kan biraa osoo hin barin ani siinan bare yoo na waa'ee kee yaadu hojiin harkaa bada situ na qabsiisee naan jaalala adda isa kan koo dhiiseensa kan keetii yaada himachuun danda'u garaa koottan aada
ati soonii beekta akkan si jaaladhu si malee koo jedhe akkan si faarfadhu waa'ee keetiif jecha arrabsoo namootaaf ceephuu akkan baadhu mul'ata koo boriitiif akkan si abdadhu an si jaallachuun koo jaalala dhugaati kanas nama miti lafti dhugaa baati siin argachuuf jecha keessi koon dharraati kanaaf siin filatteem namunda keessaati meenatti mi maaloo kana ni balleesse naafir yaada keessa kuustee keesse kana badiin kan kee jedhiitii dubbadhu dhoksaa tokko malee yaada kee ibsadhu anis sitti meera iccitii garaa koo maal akka fakkaatu kaayyoof mul'atni koo garaa koo qulqulluu akkan si jaalladhu gaddas ta'e gammachuu siif akkan hirmaadhu osoo kana beektuu maaliif na shakkita jaalalan siif qabus mamiin booressita abdiin sirraa qabus maaf dukkaneessita kuni gaarii miti waaqni si gaafata sin jaalladha jettee waadaa anaaf seente siin du'a naan jechuun kakaanaaf kakatte yeroo homtuun jirre ana waliin taate har'a siif mijannaan dugdanatti gatte atanaan na jibbuun hanoomaan dhibu dhaba koof jibbamuudha kan na ajaa'ibu gita kee akkan taane ayyooma waldhaale eenyummaa keessa koo sammuu korra caale ergaa filannoo kee hanoomaa siin godhu waaqni kan gammachuuf milkii siifaa godhu anis kan carraa korra barkaa eeggadha waanuma inni godhuun obsi adda baafadha yoo jaalalaas malee anis hin sossobu na jibbita jedhes waliif gadi labu waaqni kan naaf kan carraa koon dhabu waaqayyotu beeka tarii nama gaabbu anis kanaan booda si'iin hin goyyoomu kaayyoo kos dagadhe kan kee faanan deemu an murteeffadheeraan mul'ata koo